harka fuule daawattoota dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu kun sagantaa qaanqee shootii qopheesse immoo kan isin biraan ga'u an habtaa mulamuu abbaa goofareeti irraa baay'ee calaqqisa wantichi nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu warri biyya alaa jirtan warri biyya keessa jirtan araarri waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u covid-19 kun isin hin argatin ijoollee keessa hin argatin maasii keessa hin argatin waaqayyoo sana tiksu waaqayyoo qe'ee keessa na tiksu ilmaan keessa na tiksu biyya keessa na tiksu biyya jirtan keessatti waaqayyoo nagaan isinaa jiraachisu gaddi kamiyyuu qe'ee keessa hin dhufin waaqayyoon isinaa gammachiisu qe'een keessan qe'ee gammachuu ta'a isiniin jechuun barbaada. Obboloota koo warra biyya alaa jirtaniifi dhaamsa tokkoon isiniif qaba. Dhaamsi koo kuni muuxannoo isaa waan hin qabuufan dhaamsa kana isinii himuu barbaade. Akka gaariitti na caqqabataa akka gaarii dhiifama warri sabiskiraayibii goone YouTube chaanaalii keenyaa dura sabiskiraayibii tuqaa. Sabiskiraayibii tuqaati waan bareedaa tokkoon isin itti himuu barbaade. Isin yaadachiisuudhaaf. Sabiskiraayibii tuttanii sekendiidhuma shan isinirraa fudhatti ingaa. Har'a maalii isinitti himuu barbaade beektu biyya alaa kana keessa waggaa 4 qofaa jiraadhe qofaa jiraachuu jechuun maatii malee haadha manaa malee ruumeetii malee jechuudha. Baay'ee rakkisaadha. Yeroo amma yeroo hamaa kana keessa namni keenya qofaa jiraatu biyya alaa kana keessa biyya Awurooppaa ta'uu biyya Ameerikaa ta'uu biyya fedhe hin fudhadha namni qofaa jiraatu hedduu jira. Kan obboleessa of biraan qabne obboleettii of biraan qabne maatii hin qabne haadha manaa hin qabne ijoollee kan of biraan qabne mana qofaatti galu jira kan ruumeetii hin qabne banatee gadi bo'o jechuudha. Yeroon isaa immoo baay'ee yeroo hamtuudha. Yeroon kun yeroo itti nama barbaachisuudha. Maaliif gadi hin baatu ala deemuu hin dandeessu bishaan daakaa dhaquu hin dandeessu jiimii dhaquu hin dandeessu mana sagadaa dhaquu hin dandeessu saayitii 24 mana keessa jiraata mana keessa immoo qofaa jiraachuu jechuun baay'ee namatti ulfaata. Kanaaf yaa obboloota koo warri maatii qabdan warri hiriyaa wajjin jirtan warri cimina qabdan warri muuxannoo qabdan obboloota keenya warra qofaa galan obboloota keenya warra qofaa jiraatan magaalaa keessan keessas ta'e magaalaa biraas ta'e bilbilaatiin yaafadha. Qofaa jiraachuun baay'ee nama jibbisiisa baay'ee nama soraachisas keessumatti yeroo hamaa kana keessa nama si biraa dubbatu yoo hin qabaanne nama si haasofsiisu yoo hin qabaanne halkanuma tokko illee yoo dhukkubi tokko yoo sitti dhufe. Nama gadi bu'ee bishaan sii kennee bishaan sitti qabu yoo si bira hin jiraanne baay'ee nama sodaachisaadha. Namoonni akka kanaan dhukkuba adda addaatiin qabamanii istireesii adda addaatiin of ajjeesan hedduutu jira. Kanaaf piliis obboloonni keenya warri magaalaa adda addaa keessa jirtan namoota qofaa galan namoota fira hin qabne namoota roometii hin qabne namoota maatii of biraan qabne beektan bilbilaa dubbisaa bilbilaa waliin haasa'a. Yoo guyyaa guyyaatti hin dandeenye guyyaa lama lamatti hin dandeenye 3, 4, 5, 6, 7 illee maan ta'in bilbilaa dubbisaa namoota qofaa jiran namoota qofaa galan namoota fira of biraa hin qabne namoota hiriyaa of biraa hin qabne namoota ruumeetii hin qabne guddaa xiqqaa shamarran dhiira dargaggeessa maan ta'in wal gaafadhaa isiniin jechuun barbaade hamma dandeessanitti baay'ee rakkisaadha qofaa mana keessa galanii qofaa jiraachuun. Ijoollee lama qaba obboleettiin qaba haadha manaa qaba mana keessa jiraachuun natti ulfaate innaan hin gadi babbaal tokko dhufee qaanqee shoon si taasa namni qofaa jiraatu immoo isin itti ilaalu ga qofaa isaati mana tokko keessa kan jiraatu kanaafi dhaamsi koo warra qofaa galan bilbilaatii iyyaafadhaa dubbisaa isiniin jechuun barbaade galatooma. Ayyee hedduu galatoomaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya waan ammarratti haasa'u ka'u kana amma naasa'u haalli yeroo ammaa waa'ee COVID-19 dhumarraa haasa'a namni waan beeku wal barsiisaa jira wal gorsaa jira walitti himaa jira waan kana haasa'uun yeroo isaa miti yeroo biraan haasa'a jedheen ture garuu dhugaa namaa dhoksuutu natti ulfaate namni dhugaa namaa dhokse dhugaa isaa dhokata kan dhugaa namaa baase garuu dhugaa isaatu ba'a wanta ta'eefi. Waan kana qabadheen hamma haalli amma yeroo keessa jirru kana xiqqoo isa darbuu isa booda naasa'a jedheen hirriban dhabe. Waa'ee nama kanaa kanaan duras haasa'ee hin beeku. Har'a garuu waan namni kun godhee gama artii duwwaa irratti hin xiyyeeffadha. Artistoota Oromootiif maal godhee waan jedhu waan hin beeku irraati. Waan hin dubbadhu kun hunda isaatu kana jechuu miti waan xiqqoo irraan isin hidhaa jechuudha. Haqi nama kanaa dubbatamuu qaba haqi nama kanaa haasa'amuu qaba
Hakina makana udokate, warri berasuk ufun dandan. Namun kun abak abenyati. Warana bilus mauro motores. Afron sambari itu nama ti. Warana bilus mauro motores. Senasa yai gul lalleke sati anil lesheri gul anture. Agar tani tu, bayi wan nama gemacisu eluko yai gul lalle edu galatomi ulfad wan bayi ebaranne. Gafib Dewi nama orang guru dekesa, wan sebentar tu jadi mesanra, wan hidu berane hal lisasi, hal lelom mati dubbat wan tete evi, wan bayi nu dubbat berdengku nasi atas wan bayi nu nu vidde, hari buli hidu galat orang mesin, jadi cuma berbade eluko, wae obodengku kanara wan tena so berbade, obodengku ni, obodengku anjere, wan rafaga dene tifakada wan tete evi, dengku anjeran, dengku akak obulesat, akak abati. Kerja hati uamu berwarna, dengku ada, ayah yang kabar jas, bayi yang jalan das. Duga nama kanah tu jera, duga gafanya. Wantan amma dubbat duka nembetan je cukup miti. Wal jadi cisur maaf. Artistin orang macam arra itu nasa ni, udah bani ane mau media mata aku tingkap awan te ebi. Artist itu orang lebak kabu itu runtah ane isan kesa, wantan kanah duga bawung kawa. Obu dengku udah yasin, barakumala maaf. Segal albumu kujal kawa, ujudin. Yerojal kawat itu walau dibibne, abba kawenya, nama kabodingku karena dibisun kosani. Jal kawat kau ti bayi enggak mende, sebab ini nak kata dibisun agoda si, artis tato orang mau yeron studio ke sebab walin turu ke sati, wajar rumah kapso, wajar rumah halal yero, halal jering sani walin asal turu, asalran nak kawan tati evi artis Adnan Muhammad yeron era walin turu, artis Adisu Furgasa, orang kan awal jenah asal turu, Rabbi nabi samaru. Roba daba mulgaita icura ini solin turre, enan wanding kungu dekan, wan bayi netiman, wan bayi, wan hidu artis sota kena, zariu wadajofa, Adnan Muhammad fa, awalusuman fa, Adisu Furgasa, wan juli kena nubarsi saran, nama utan uti fulin rifti balik dan nugafi to kumale, kafalti to kumale nubarsi saran jalan. Artis itu tak ni krim mana kafalij rachis ujiranun jad. Akak nama minda furatuti, bati bati nak eman saati nama kori furate krim mana sa kafalate. Yo ukupsa telafat, kait wallanam. Yo jo lebar tu kawat telafat tebar sis. Ofi kesadis yo barat cobar badan berumsa solat tinjere. Artis itu tak kaya jadi esun. Nama akasi kana tu, gahfanat timani nandu bisung kawan jaden. Itu nabil bilani nandu bisе angkalat efat dewan beranjat neno bodingku. Ergasi Ero tu kiting amanar ge, esaiu nabe kat eh nambe nte embeku, deki kadu ma thokko fola garne, kararu ma ratto fola garne, kararu ma ratto garne dubi semale, aman fola garne ujine indemne, wa rafayedame tajajileme thuntane, hakana makana garu dubecung kabawan jero fanu fechu koti. Obu dingkun deyas, dingkun. Abba kawinya dua jadi wamun natulfatan. Abba iye sadi, abba artis sotadi, abba hakadi, abba urumoti, abba duladi. Artis sotak kawinya abga hajana tu. Artistin urumu dinkubratin belau, artistin urumu dinkubratin ebodu, artistin urumu dinkubratihin nukupsatu. Dinkundayas artis sotak kawinya headu thumsatu. Kesumatiu artis sotak bilusumma urumoti, artis sotak kumma urumoti, artis sotak abso urumoti. Farsa nevi serbari headu jalatam. Gafto kotho na njere. Adnan tu natima. Kopi gudha tu kotho magala ada matik opai na njere. Jo leto ebi fama riftival college kesa ebi famu du. Saganta kan rati dingku unis jira. Abandulas presidenti nanu romiatrani fundra ta ani jiru na njere. Enani Tokumaru mangga di bawah ni, saya dari umfan adisun fani adenam panggafa gak di bawah ni, ummati kulla bahagi barat tony kuni iyan, tokumah abandula dengko, esanu tv dejo lekan, tinjaran ini, laki ana miti kam fidera bodingkun, artis tu tak ummati jual tu fida aje na warrakan fidani. Anak mesti kan video artis tu tak kan? Artis ti ummat jahat itu fida aja. En, am warra naow jasa niti gafan diversu. Artis ti ummat jahat itu fida ni. Ummat is artis ti bilu semua fars jahat ta. Artis ti to kuma fars jahat ta. Malay anak mesti kan video. Bodin kundayas. Rabbi nabi saya maru artis tu tak lubun jeratan dua tahun tane
gaafati dhukkubsattu si gargaara, gaafati beeloftu si gargaara, kiraayi manaa gaafati kaffaltu dhabde si gargaara. Yoo ati duutee boolla lixxellee siidaa si dhaabsisa. Kanaaf artist Adimaasuunis ragaa tokko. Siidaa kana kan ijaarsisee fi artist Adimaasuudhaa fi akka Oromootti akka artistoota Oromootti waldaa qabaannee waldaan artistoota Oromoo hin ijaarsifnee fi akka waldaa artistoota Oromootti akka artistii Oromootti bakka bu'ee kan ijaarsise siidaa kanaaf artistii keenya kabajamaa Rabbi nabsee isaa maaru Adimaasuudhaa fi Obbo Dinquu Dayyaasi. Obbo Dinquu Dayyaas warroota amma lubbuun jiraniif warra lubbuun hin jirre keessaa kan akka Obbo Laggasaa Abdii, artisti Laggasaa Abdii, artisti Dabalaa Damee yeroo isaan lubbuun jiranitti carraa Waaqayyoo ta'e, guyyaa Waaqayyoo ta'e addunyaa kanarraa haa boqotan malee Obbo Dinquun tattaaffii baay'ee godhe lubbuu isaanii hambisuudhaaf. Artisti Dabalaa Dameefis artisti Obbo Laggasaa Abdiitiifis jechuudha. Dinquu Dayyaas artistoota akka Nuhoo Goobanaa fa'a, Haloo Dawwee fa'a, Ibraahim Abdii fa'a warreen dhukkubsatan kan akka Tsaggaayee Dandanaa fa'a hospitaala isaa keessatti hedduu wallaaleera. Bakka isaan beela'anittis cinaa dhaabbateera. Bakka isaan dheebottanitti cinaa dhaabbateera. Namni kun seenaa inni godhe waan hedduudha. Waan inni hojjete Oromoodhaaf waan hedduudha. Uummata Oromoo naannoo Karrayyuu jiraatan carraa barumsaa warra dhaban ilmaan isaanii fidee magaalaa Adaamaa keessa mana isaa keessa jiraachisee kan inni barsiises hedduudha. Yeroo beelli naannoo Karrayyuu sana keessa dhufus konkolaatolee gurguddoodhaan nyaata fi dhaqee uummata kanaaf kennaa ture. Obbo Dinquu Dayyaas namni isa biratti hin beela'u, Oromoon isa biratti hin dheebottu, Oromoon isa biratti hin rakkattu, Oromoon isa biratti hin dhukkubsattu namni kun abbaa Oromooti. Namni kun abbaa haqaati. Namni kun abbaa qabeenyaati. Kabiraas yeroo warri gaazexeessonni televizyiinii Oromiyaa irraa ari'ataman sanas walitti qabuudhaan miidiyaa baneefis ijoolleen kun akka isaan hin facaan, ijoolleen kun haamileen isaanii akka isaan hin cabne bakka tokkotti walitti qabee kan miidiyaa baneefis Obbo Dinquudha OBS. Ijoollee Oromoo keessumatti ijoollee Oromoo naannoo dhiyaa irraa dhufanii yeroo ammaa barumsa irraa ari'atamanii yuunivarsiitii adda addaa irraa ari'ataman haamileen isaanii akka hin cabne, ijoolleen kun akka isaan karaa irratti hin kufne ijoollee kana tumsuudhaaf iskoolaarii tolaa namoota 400+ barattoota 400+ more than 400 iskoolaarshiippii kennee fi kan barsiise Obbo Dinquu Dayyaasadha. Seenaan Obbo Dinquu hedduudha. Waan tolo oltummaan Obbo Dinquun hojjetan baay'eedha. Garraamummaansa, gara laafeessummaansa waan hedduudha. Ani haasee fixuu hin danda'u. Waan Obbo Dinquun hin goone dubbadhu yoonaan jettaniin yoonaa seenatti salphata. Irreecha Oromoo waggaa waggaan kabajamu keessatti harki Dinquu guddaadha. Irreecha magaalaa Finfinnee keessatti waggaa darbe ta'e konsertii qeerroof qarree magaalaa Finfinneetti qopheeffatan keessatti harki Obbo Dinquu waan guddaadha. Obbo Dinquu waan guddaa hojjeta. Yeroo baay'ee garuu dabatu irratti dalagama. Dhugaan isaan dhoofama. COVID-19 yeroo biyya gale kana magaalaa Finfinnee keessatti gamoo kana fakkaatu kenne. Gamoonni kana kennee fi gamoo namichi dhalataan naannoo Amaaraa kenne gubbaa irratti miidiyaan Itoophiyaa wanta inni gabaase agartanitti. Sana haasa'uuf hin dhumne. Garuu dhugaan Obbo Dinquu jalaa dhokate. Obbo Dinquu Dayyaas haala COVID-19 kana wajjin wal qabate uummata keenya Oromoo naannoo dhiyaa jiranii fi gumaacha guddaa godhee jira. Hospitaala isaarraa ampulaansii 2 ergeera jetti. Dunkaana 100 haalli kun yoo hammaate yoo cime uummati kun lafa keessatti wallaanamuuf jecha dunkaana 100 ampulaansii 2 Wallaggatti ergee jira. Waan Obbo Dinquu Dayyaas hin goone yoo na gaafattanitu naaf salphata. Namni kun nama waan qabu irraa Oromoo wajjin qooddatudha. Nama waan qabu Oromoodhaaf kennudha. Nama Oromootti waakkanne, nama Oromootti harki isaa hin gabaabbanne, nama yeroo hundumaa Oromootti garaa laafu. Nama kanatu har'a dhugaan isaa jalaa awwaalame. COVID-19 kana wajjin wal qabate namni isa irratti biizii ta'uudhaan waa'ee Obbo Dinquu haasa'u irraa dhiise. Nama akkasii kana
nama ijo oromote nama abba qabeenya oromote nama oromo daf dirmatu kana nama oromo ne robele u cinaa dabatu yero oromo ne botu cinaa dabatu yero oromo dukubsatu duka dukubsatu karatu harragaru rakko ke sejira sodare yala chupan sodare kana ke so tiqate hojjitu to kumala ma olto jeta kumila man kunigan matiq abu ofjalatti yoti qate nama afuru yamma nama shan nama ja har utuna uftu utu dinqun kana hunduma ummato oromoti fojjetu utu harra dinqun oromo daf kana godajiru oromo ratti dinqu ratti shira gudda kana dalagame shirri harra obbu dinqu ratti dalagame oromo ratti dalagame male obbu dinqu ratti miti nami akka oromo kezati abban qabeenya oromon ijetakkon ilalu oromo hunduma ijetakkon ilalu kun kabadufe kun kibadufe kun baadufe kun guddigalesa dufe injerol fudinkun dayasa oromo hunduma dafdirbata oromo hunduma dafdabata ada oromo jallata arti oromo jallata amanti oromo jallata safu oromo jallata nama kana tu harra dugwan sajala dukone nama kana harra dugwan sajala awalame nama kana harra sodare injala cufame motumma kana nama dirmatu dabe nama sagale ta ub dabe nama haso ub dabe obudin kunda ya sahar qabeñi harra obudin ku jala ugurame qabeñi oromo jala ugurame ta ubara sodaren kan oromoti sababin sa din kun ittin jirata tun tane ittin oromo jiratisa harra obudin ku tu sagale dabe harra obudin ku tu ugurame harra obudin ku nami dirmatu dabe harra obudin ku namni hasam namni haso ub dabe namni kun nama oromoti ije oromoti agartu oromoti qabeñi dinqu qabeñi oromoti qabeñi kenya qabeñi kesan qabeñi satu jala ugurame kana budinqu jala wagga heddu daf hori horatan qabeñi qaban heddu jir guyyatu ko garu ummata sani galagala lilal guyyatu ko garu nama sani galagala lilal dinqu ni yesa wajinjira dinqu nama bele wajinjira dinqun nama debote wajinjira ummati kenya oromo nanno ba arraga fa bukani gara da ma dufanis wanan ni gode wanan dudo manan ni jare dage sanetu seenano bodinqun gode heddu an seette mun dando tuttu ko dum barbaade wal yaada ci sun ma bin seeta sa ajir harra oromo sagale ta ofi kab bodinqu daf harra obodinqu daf fal mu fi kam naf motum mangu no bodinqu ra da baccu qaba motum mano bodinqu ra da baccu qaba oromo kana fal mu fi qabdu abba qero abba qare dinqun isin dinqun ana dinqun unda kenya dinqun nama tokko miti bara qabeñi dinqus kan nama tokko miti kan unda kenya de kanun kesan kan kootin malif gafa belom nu kesat gargaramna gafa debo nu kesat gargaramna gafa dukubsa nu kesat wallanamna dinqun abba kenya ndumati qabeñi sas kan mo kenya qabeñi dinqun harra ukuramu qabeñi kenya to ukurame mutumman isda abbachu qaba dinqun ra abbachu qaba fayata wan rage sene gara fulu duratte mo bodinqun america juru jerani barbaden gama qanqe shootin gafif debi gabab dugochuf nayala bodinqu dayas amilenke cetin amilenke cabin oromo meqato si wajinjira sagale kenya nagenye male aman simbenu qaman numbetu garu si oli jinjira gwa qabda wante dugwa kiyo jinjira waqni si o jinjira ayanni oromo si o jinjira jabaddu sinje chu barbaana jabana matamas jabaddu sinje chu barbaan kan kana calu ke sauda bartetta kana walu man ke sada bar walin ke sa injivan video kana share goda subscribe goda naganjurada saganta bravo le devina kuni aptamu lamuti.